Osoo akka galtuu fi gantuu ta'e, qeerroo, akka ummata Oromootiif, akka Rabbiitiif malee akka galtuutiif gantuuti osoo ta'e, anillee kaatan du'e, isinillee kaata dhumtanii. Silaa akka gantuutiif galtuutiif. Qeerroo, silaa akka jara saniiti. Silaa akka warra galatan beeyneeti. Silaa akka warra Oromummaan beeyneeti. Silaa akka warra qeerroon beeyneeti. Silaa nuti dhabamnee Minilik ol ka'ee miilan ol deema. Hin taatiire. Hin taatiire. Qeerroo! Qeerroo! Warri nuti gabrummaa Wayyaanee jalaa baafnee siretti ol baafne. Warri qeerroon dhiiga isaatiin gabrummaa, ergamummaa, harrummaa Wayyaanee jalaa baasee siretti ol baase. Namicha Hayile Sillaasee jedhanii ka Waaqoo fi Aliyyii Cirrii dhoombiriin lafaan dhahan qabrii nutti ol baase. Kana miti. Hin taatiiree. Hin taatiiree. Hin taatiiree. Hin taatu jennee murannee nullee qabsoo teenya haaromsanne jechuudha. Qeerroo. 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 Wal beeynaami? Wal amannaami? Wal jaalannaami? Gaafa falminu amantii wal lakkoofnee, gosaa balbala dhawannee, kutaaf kutayyoo yaammannee, gaafa sululta nyaatamu tokkummaan itti kaane miti. Gaafa Burraayyuun gurguramu tokkummaan itti kaane miti. Har'a ree gantuuf gadheen gosa gosaan nu qooddi. Amantiin nu qooddi. Nu qooddi. Nu qooddi. Nu qooddi. Kana itti himaa. Qeerroo dhageettu. Qeerroo Roobe. Qeerroo Roobe. Marsaa itti aanu kana. Marsaa itti aanu kana hin mo'anna. Oromoo Baale waan tokko hin shakkinaa. Waan tokko hin shakkinaa. Kaayyoon Waaqoo Guutuu bakka geessi hin shakkinaa. Kaayyoon Aliyyii Cirrii bakka geessi hin shakkinaa. Kaayyoon.